Ministeri dhimma alaa ibsa torbanii miidiyaaleef kenneen akka beeksisetti mariin muummee ministeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi pirezidaantiin US Ameerikaa Joe Biden taasisan hariiroo diipiloomaasii biyyoota lameenii fooyyessuu keessatti shoora olaanaa kan qabu ta'u ibseera. Ibsicha kan kennan dubbii himaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii. Mariin hooggantoota lameenii tarkaanfii birmadummaa biyyaa kabachiisuu Itoophiyaan fudhattee fi lammiilee miidhaaf saaxilamaniif deeggarsa namoomaa akkaataa qaqqabsiisuuf socho'ame akkasumas mirga namummaa ilaalchisee marii taasisuu eeruun mariin kaa hooggantootaatti taasifamu kun fuula duraattis cimee kan itti fufu ta'uu dubbataniiru. Pirezidaant Baayidenii fi muummichi ministeera ammaan boodas wanta jiru haala dukkanaa ture haala xinnoo konfiyuushinii ture jechuudha gara Ameerikaatiin isa ibsuudhaaf of durattis haasaa itti fufuudhaaf waltaanii jiru. San biras dabranii walitti dhufiinsa biyyoota lamaanii haala amma jirurraa cimsuudhaan gara cimsuutti deemuudhaafis almost fedhii jiru ibsanii jiran jechuudha. Kun jarri muummichi ministeeraatiif pirezidantichi haasa'uun ka duraatiifi yeroo duraatiifi kana dura haasa'anii hin beekanii haala kanaan kun immoo iyyuu walitti dhufiinsa biyyoota lamaanii jidduutti keessatti bu'aa guddaa qabeedhanii fudhatamuu hin danda'a jechuudha. Waltajjiiwwan diyaasporaa hirmaachisan fi sochii paan afrikaanizimii irratti xiyyeeffatan geggeeffamuu kan kaasan ambaasaaddar Diinaan mariin kunneenis bu'aa gaariin kan itti argame ta'uu dubbataniiru. Gara biraatiin wanni guddaan jidduu kanas ture diyaasporaa Itoophiyaa lammiiwwan Itoophiyaa ala jiran kan as jiranii isaan sadarkaa adda addaatiin wanta adda addaa irratti hirmaayaa turanii kana keessaa tokko paan afrikaanizimii isa jedhu. Inni immoo haala uummanni Afrikaa lammiiwwan Afrikaa ala jiran Afrikaatti gargaaruu danda'an irratti haasa'amaa ture simpoozemiitu ture. Simpoozemii kana irrattis maali paan afrikaanizimiin kun? Paan afrikaanizimiin hucuucuu Afrikaa irra ture afoo dhaabachuu irratti maal hojjetaa ture? Koloneeffattaammoo afoo dhaabachuudhaaf maal hojjetaa ture? Warra Afrikaa gawroofamuudhaaf deeman afoo dhaabachuu irratti maal hojjetamaa ture? Ka jedhu ka'ee akka gaaritti haasa'amaa ture jechuudha. Waraqaan qormaasaas asirratti dhiyaatee marii babal'aan godhamaa ture jechuudha. Itoophiyaanonni fi dhalattoonni Itoophiyaa gara biyyaatti dhufuun dameewwan investimentii adda addaa irratti akka hirmaataniif sochiin hubannoo kennuu bal'aan taasifamuu simaniiru dubbii himaa ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii. Diyaasporaan investimentii biyyaa irratti qooda akka fudhatan simpoozemiin ture. Simpoozemii kanarrattis haala investimentiif micheessu irratti haala biyya keessa jiru sektarri mootummaa adda addaa ibsa adda addaa kennaafi ture jechuudha. Kanaafi diyaasporaan biyya dhufee akka biyya kanatti investii godhu waamichi godhameefiira jechuudha. Dhaabbilee amantaa keenyaa irraa dhufanii fi nageenya irratti hojjetan simachuu fi mallattoo waliigaltee mallatteessuun kan geggeeffame ta'uu kan himan ambaasaaddarichi imbaasiiwwan Itoophiyaa biyyoota garaagaraa keessa jiran dhugaa Itoophiyaa hawaasni addunyaa akka hubatu gochuu waliin wal qabate hojiin bal'aan hojjetamu dubbataniiru. Dhaabbiiwwan amantaa keenyaa irraa dhufan dhaabbattoota gruuppii interfeesii komuunitii Itoophiyaa wajjin haasaa godhanii waltaanii hojii hojjechuudhaaf nagaaf hojii hojjechuudhaaf walta'uu hojii hojjechuudhaaf walii mallatteessanii jiran jechuudha. Kana bira dabarree imbasiiwwan biyya adda addaa jiran imbasiiwwan Itoophiyaa haala Itoophiyaa ibsuudhaaf hiree Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa wajjin hojjechuudhaaf jiru ibsuudha irratti waan adda addaa hojjetamaa turan jechaadha. Kanneen keessaa imbasiin Suudaan, imbasiin Faransaa, imbasiin Roomii fi imbasiin Keeniyaa ka'uu hin danda'an jechuudha. Lammiilee Itoophiyaa biyya ormaatti rakkoof saaxilamaa jiran ilaalchisee mootummaan hordoffii barbaachisaa taasisaa jiraachuu ministeerri dhimma alaa ibsa isaatiin beekseera.